Ati immoo akkamittiin gartee bifa gartee si wajjin itti deemee an as ga'e kanatti maqaa kiyya kana gartee maqaa gartee jeedalloodha. Duraan leencaan deemaa turreeti jechuudha bara. Gurmuu leencaati. Arra jeedaloo deebine. Arra Amma sakkoon leencuma, ammallee sakkoon leencuma. Jeedalloodha. Ani garuu bifa gartee ati deemtuunis arraas baruuf ilmaan kiyya. Galatoomi yaa sakko. Kubbaan si kenne tana dhiituun dagatiin. Hin dagadhu kubbaan. Maaliif kan duraan illee siin shakkee yeroo hedduudhaan isaa wajjin marii godhu. Maal jeetiin marii godhee intala tana siin nutti hidhee hiccitii teenya takka takka illee ittiin kanneen hin jenne. Numa akkas je'eenii anaa shakkii sirraa qabu qaban. Atillee mana gubbaan seentee saatalaayitii jettu saniin buutee maanan baasinii jetteeti natti illee aartee dhiifama naa godhi sanilleedha. San walii goone, dhiifama walii goone. Bakka ati dheeyxee isaaraa baseessitee saalaa san inni naa himee eegas bubultee na geessee beeka. Egaa anis Alhamdulillah sanumaatiin atis baate atis baate Baye khalaas. inninis qabame qabsoo otoon isaa acha godhu jiruuti qabsoo teenya kubbatti deebise. Kubbat deebisee amma kubbaas Kubbat deebisee? kubbaas naa kan ta'e miti dhiiteette. Dhiiti. Kubbaan hin dhiita. Mee ani waniin isin gaafadhu ilmaan kiyyaas dhabe, mana kiyyaas dhabe, waa hunda dhabe, isinin maxxanee isin qabadhe. Hayaanni kiyya guutuun biyyee lafaan na ta'e, cilee daaraa uffattee fi naaf tokko hayaanni kiyya guutuun itti taphamee cileen daaraa uffatte cilee keessa akkami baati khalaas dhukkaawa jechuudhaani. Mee ani bakka tanatti maali maaliin qabaa ganaan eegaltu, mee eenyuun qabadhaa bakka ifiifuu aada walii seentan san? Ani akka alagaattiin isin jidduu jiraa beeki, isinii kun hundi wal keessa jirtan, ani isinirraa alagaadha. Kimiyaan maal as keessaa qabdii? Jarri kun guutuun tokko, isaan sadeen kuni kimiyuma rakkina si as keessaa baraahi. An dhimma geelummaatiin seeneeti geelee tiyyaa jecha bakka tana seene deebinee duban hundi atis kan na jibbuu turu taate anis tasi jibbitu tahe wal qabannee amma hojii jiraachuu jirra, wa'aada walii seenne amma wa'anni sanis kunoo kan tophaatuu tahee. Taphayi. Tophaa ta'e ka kijibaa. Tapha ta'uu abadan. Oobsisiifin hima, silaa wa'anni san topha ta'uu baate amma isinirraa abdii hin qabu, waanumaan akkaan ta'uun barbaadu jira, akkaaniifin rakkoo tana keessa itti seenee akkamittiin bahaa. Akkatti baatu siin. Obsisiifin hima, abdi silaa wa'ada san topha godhuu baate fuudhee ilmoo jiituu fuudhee ilmoo xiqqashoo ama takkaa fuudhee rooba keessa gad Rooba keessa darbee gad baasee rooba keessa gad darbee alatti hin baasu, ala baasee hin dhiisu. Na dhaga'i. Hawwanni darbee. Ilmoon nama gubbii Dhaggeeffadhu. bagara bisi garsiise. Abdatu dhaggeeffadhu. Hangaan gubadhe takka. Hawwanni darbeef uummanni kun nu barbaadu jiran gaafa meeqaan mana kiyya raahuu deemee darbeef maal mana raahuu na baasan. Uummanni na barbaadu jira. Darban jeeti jarri kun. Uummanni na barbaadu jira. Na barbaadu Hattaa jira. jaartumatti kiyya sanaa bakka adiisutti hin jiran yoon fuudhee hoodhaa jee amma itti sallame. Raammoo gartee dalluu seente achi na dammaruuf deema uummanni. Guutuu na dammare. Achi darbitee biraa deemte amma inni. Jaartiin. Ammoo baga gubatte kaanan gubadhetti. Gubadheetiin odoo laalaan ilmaan kiyyan harkaa bahu san na garaa jirtu garaa kiyya qabadhe hayyee ilmaan kiyya dhabe isaan hin dhabu jee zakko isinin maxxane, mee ani halliin tiyya maaliin godhuu qabaa amma ganaan eegamtu waa meeqa dhabe ani. Waan takka hin dhabdu. Eenyuun qabadhame? Wanni ati Abdi Kadachii laaqe. Gana kubbaa takka dhiittee nayixee badhaasa argachuu teessi. Kana keessatti maal jee beekta Ibroo Shataa, namni tiyyee dhowuu hin beekne fidhawaa jee. Dhageesse? Odoo mooyyee tumuuf jiruuti dhahee jimaa duraa facaasee beekta. Ah, namni tiyyee dhowuu hin beekne fidhawaa jee. Kana keessatti wanni waan kana jiruuf maaliif? Wa'ada hojii seenne Bikka sana goolii Duba ani waan kana Beene jee inni maal jee maal jetta? Mee tiyya tiyyaa jiru. Hayyee. Mooyyee naa hojii dha'u jirtaa mire, namni jimaa duraan facaasin jee gisee si kan dhadhee naa tumu jirtu tumtee odoo dha'uu hin beekne yoo facaafte maaliin siin jaa, ah, namni tiyya dha'uu hin beekne fidhawaa. Lalma. Kana jechumaa fi Jechuuma gartee Ibroo Shataa jiru kana jechuudha gurbaan kun waan gartee takka takka nu mul'atu jechuudha. Inni maal jee ani akkan dhageesse jechuudha. Na dhaga'i. Namni xiyya dha'uu hin beekne fidhawaa jedhe. Namni xiyya dha'uu hin beekne edaanuu nuti duraanuu inni mooyyee ta'eetuma gartee itti nu cafaqateetuma gartee akkuma nuti gartee dibbuma isaa dhoynu. San nu godhaa ture jechuudha. Akkasii mi abdi, akkasii miti, silaa jecha kana gudibbata akkaan siin jedhu jiraatiin ta'e. Isin na dhiisuu miti. Duba wa'aada san eenyu diigee, wa'aada san eenyu diige? Amma akkamittiin isin amanee ganaan eegaltu isin hojii jiraadhaa? Anii tunu waa meeqa dhabeetiin isin hin maxxane, khalaas ilmaan kiyya dhabee achi dhiise, bultii tiyyaas dhabe, hayi jaruma kanaan qabadha ganaan eegaltu waa lama dhabuu na baabuu dhabuudha jee. Ani gara kiyyaan waan inni kiyyaa ta'ee ilaan kas la deemu hojii. Baatee kana eessa jira? Ilaa akka deemu. Isa gurbaan gartee haa gartee filima gartee tapha kubbaa miilaa. Ilaa akka jedhee deemu. nutti taphatu jiru. Ammallee yaadni isaa gabaabaa. Dhageessa. Ammallee yaadni isaa gabaabaa. Ilaa hanga deemnu, ilaa hanga ijoollee isaa Abdi baafannu xabiuma jira har'a usii. Ilaa hanga ijoollee baafannuuti bee. Ilaa hanga deemnu wajjuma yaanaa. Mee leenca wayii si gaafadha. Lakkaa ati jara kana wooma keessatti agartee fi ani wanninii fi akkasitti wa'aduma walii seenne san irratti didee wa'aduma san gajjabeessuuf. Wa'aduma sanii nu jidduu jiraadha. Jaraas kanuma guduraatitti hin beeka. Lakkaa jarri anuma duubaa hochi gara galeeti marii addaati jira. Ani marii tanaas quban qabu ani akkuma wa'ada walii seenne nu afran wa'aduma sanirra jirraatiin ta'a. Isaan obboleettiin isaatii fi abdi kaa'inummaa biraati jira. Yoo silaa kaa'inummaa biraati jiraachuu baatanii ilmoo tana ilmaan sii isa laaleessaniiti ilmoo tana fuudhii jedhanii odoo nama tokkoon hin mari'atin jarri kun lubbuu fi waa keessa agartee akkasin lolta atin gabbaasee ilmaan kana kanneef. Ani maalifiin akkasi siin lolee isaanii wajjin isaan deeggara wa'aduma nu jidduu jiruufi ati kanaaf badaadha jee wa'ada san hin diiguu jee bakkuma saniin taa'uu jiran bakka wa'adaa san ani gawwaan tiyya wa'anni san dhabamee jarri lameen ifii wal tahee wal keessa kaayyatee jara kana lachuu anuu firraan achi qaban ture. Silaa firraan achi qabu Mee waan takka sii himu dhaga'i. anuu ilmoo san Dhaga'i mee. Hayyee. Bakka ilmoota itti deddeebitan maal jeen amma dura zakkoon kun obboleetti tiyya jechuudha. Hayyee. Yoo ilmaan sadeen sun gartee karaa mana kanaa dhufan naa ati hojii ni bishooyti jeen obboleetti tiyya. Eegaa san jira jirma namaa. Obsi. Jee jechuudha. Jeeni Deebi'eebi fuudheetuma isiirra dhiisee maas Jaartii obboleessaa fuudhee na jalaa baafateen mana tokko geesse jechuudha. Angaasa obboleessaa irrattiin fuudhee ilmoon maganta jee Yaa abdii keenya ati gahu. akkaan ta'u akka malee hin ta'u fuudhee akka ilmoo sun abbaa deebitu godhe jechuudha. Haafita soraafadhu. Ilmoon ilmoo magantaa. Magantaa akkasuma. Akka adeera tokkotti guyyaan jaaladhee bira dhaqu waa bitee niin geessaaf. Niin jaaladha, niin dhudhungadha. Haatee immoo mana kiyya yoo dhufte jaalaltiniin adeerummaa qabuuf san ni haphatti. Faaya ni haphattee. Dhaggeeffadhu dura kana keessatti firri gara firaa dheengadda gisee jennu sani firri gara firaa eegeette abadan isiin tun ammoo ilmoo siin dhaltu hin jenne. Ilmoo siin Jaartiin- dhaltu. Sa siin dhaltu dheengaddaa mi abbuma ati jiru asi deebite. Dhaggeeffadhu deebisaan deebisa qabdi. Deebisaan deebisa qabdi. An ammallee akkumaan dheengadda sa'aa 7 guyyaa jimmataa guyyaa sabtii bilbila keessa kaadhu naa dawwali shari'aa keessaa baasi jeen sani karoorri kiyya sanuma. Jijjiiramee takkaa si dawwaluu dhabee isaa san. Hin jijjiiramne. Hin jijjiiramne. Hin jijjiiramne. Takka jee. Namni diiga. Talammadaa ammallee bakka haaree kana wanni isin fideefi na barbaadaa jiran. Dhimma isinirraa qaban furmaatee fi jawaadeenis. Isinirraa dhimma ni qabanii? Akkasuma hin qaban. Namni isaan nama 170 jalatti hidhanii barbaadu jiran ana. Ati amma kimiyaa. Ani yoon du'e anaatti jedhamu malee ta'e ni dhabdaa? Hin Ani yoon dhabu. ta'e dhabe anaatti jedhame malee abdii isaan dhabu. Hin dhabu. Jawaadeen ilmaan san mana isaa kaa'ee guyya tokko gabbaasee bira suuraa ka'ee Hin kaane. nuti akkasitti tumaadhaa miine wanni miineef hijaa isin goota kafalatuufi miti. Takka jee. Ta lammataa waan hin barbaadu saniin gaafachuu jira. Hin miidhinaa. Waan keenya san akka nuu baaftu furmaata barbaanna malee isii miinee Oromoo biraa maqaan dhabnu jennaani alatti isin gabbaasisee isin warra dhalaatti isin diree tumaa. Ana maatiin Ajjeesaa. dhufaan jenne malee tumicha sanis abdi zakkoo naa isinirraa eega jeetiin abdi amanee Kuni maali? tana godhe abdi amanee godhe malee tana zakkoo. Edaan inni ana sodaata Ana waan malee. isaan kaxxatu jiranis hin beekne sila obboleettiin isaatiif inni kaxxatu jiranii beeke hin godhu zakkoo sila ati kana nama nagiyaa ta'uu keessi beekee wallahi sharriirummaa mizakkoon jee jara kanaas firraa kaxxaa isaanii arke siin qabadha ture. Hayya kana keessatti an edaan inni sodaatee jira malee sodaa rabbiitti hin jiru. Hin jiru sodaatee jira malee. Ani immoo- Anoo tuuta bakka san ta'e soba Ani immoo ani maal naa yaaddan. ani immoo as keessatti akka namummaatti ilmi namaa ka dhiigas yoo baase aannan yoo baase ni jirti. Akka oromummaattis akka amantaattis akka rabbiittis. Haya zakkoo. Ta lammataa- Ani maal naa qoddame. Ati moo Eh. kubbaa dhiitii goolii teeksisee naqatte Haya. waan barbaaddu hundatti baate. Ilmaan Eenyuun amanee eenyu hojii jiraadhaa? waan ajaa'ibaa fidde ilmaatiis. Eeywa. Eenyuun amanee Kaa'inummaa jiraadhaa kun akka ajaa'ibaa qaba. Kaa'inummaa yaadu jirtan. Eh? Kaa'inummaa jira bakka tana. Wal amantiin hin jirtu. Namni wa'ada diige ammas waan biraa hojii seennes ni diigaa. Si gurguraa'u. Eeywa. Amma maallaqa 1 miliyoona argannaan sii fi abdii fi isaas isin kanneetumaa kun. Gardaa. Isin kanneetumaa kun maaliif kutaa? Hayyee. Amma inumaa duraan mukoggoo garra walii garree gidaara dachii biyya gallaa beek dhukkee gallaa dhukkee gallaa Hayyee. ani goolii tana kubbaa tana fi asi kannee sana dhiituus ni nayina. Hayyee. Amma inni waan deemu beektaati. Hayyee. Gaafattoo muka oggugaa irratti kana beektan qabneetti waati walii galle arra immoo kubbaa isin dura qabeetiin kubbaa kana waati walii gallaa. Inni immoo keetti jechuudha. Hanga Liigooriin nu Ani masa koo abdiin irraa qaba. Kana keessatti waliigalteen ta'e duraan mukoggoo beek har'a kubbaan nuu deebi. Diroogbaan amma xoorataa beek. Raqabni lambarri isaa meeqa beektaa? 11. Kutaan Oromiyaa 11. Ati hojii wal dhabdeen anaa hojii wal dhabdeen. Ilmaan Oromoo kutaa 11 wajjin wal dhabde, ijoollee tee sadeenii wajjin wal dhabde. As keessatti filannaan yaa dhiittee kubbaa tana galchitee waliin ba'uu. Ati ni dhiittaa kubbaa? Ani waan ati akkanatti hundaaf qophiidha jaa'isa. Sagalee kan fudhadhu. Jaa'isa ani qophiidha waan ati akkanatti hundaafuu. Ni naqxe Na taqabbalchiisi. Ni naqxe jechuudha. Ni naqa. Oo. Galatoomne. Ati immoo- Dhageessaa? Hayyee Abdi. Rakkoon rakkuma gartee amma rakkoo rakkoo rayyaan. Ati immoo ta duraan rakkattee jirti. Ani hayyaanni kiyya dadammaramee jira, hooma tokkoon na kan godhuun qabaa dirqama. Na dhagaye mee. Dadammartanii jirtanii. Mee hogguu takka gurra Amma na booda- dhagaye. Sababa Abdiititti hin dammaramee waan keenyaas bade. Na dhagaye. Abdiin na dammare. Mee mara takka dubbii takka narraa baasi. Ji. Amani rakkoo rakkoo jedhan. Ayyee. Rakkoon namni rakkoo tana dhagayu isa. Arrammoo deebiteeti gaafuma duraa. Muka hoggaa nu dura fideeti waa nu qabsiise. Ayyee. Arrammoo kubbaa hafuuraati si dura qabeeti goolii sana galchi siin jedha jechuudha. Ati immoo wannummaan zakkoon na fide naaf taati jettee fudhatte jechuudha. Naaf taate arra silaa ati na fiddee sumaan furadha. Eenyu wa'ada san diige atii diige arra zakkoo wa'adaa miti waa garaabaa goggoyta lafarraa fuudheen akkananiin furadha. Dhageessaa. Afaan iyyoon an je'uun nama nama Namni- qoyina afaan nama kun hadiyyaa ajaa'ibaa. Galatoomi zakkoo. Dhageessaa namni gartee kunooti irratti hin garre kunootiinis Xiyyeeffannaa fi Wooma karoorri feetetu kee qophiidhaan. xiyyeeffannaa fi karoorri kee fuulduraa haa ta'u. Ani dhiituudhaaf qophiidha zakkoo bakkuma feetettu hallayyattiis Kubbaan dirrattiis. kubbaan duubatti hin dhiitamtu beeku fuuldura dhiitamti. Tan rakkoo qabdu baafatu Abdi ka fuuldura dhiisee hudduu duuba dhiite isaa beeka. Ani amma akka waada kiyyaatti waadaan si Abdi irra kana fudhatu ture. Abdi irra kana fudhatu ture sila. Ati Mucaa kee Ani mara geessa haadha mana kiyyaatii hojii wal dhabsiifte hatta ollaan wajji galluuleen bakka na na ajeeffate. Si ka soddaa Oromoon guutuun amma na xiyyeeffattee jirti jechuudha. Oromoo guutuu Egaa, dhiis Oromoo Ati immoo akkamittiin gartee bifa gartee si wajjii itti deemee an as ga'e kanatti maqaa kiyya kana gartee maqaa gartee jeedalloodha. Duraan leencaan deemaa turreeti jechuudha bara. Gurmuu leencaati. Arra jeedaloo deebine. Arra Amma zakkoon achummaa leencumaa fi malee zakkoon leencumaa. Jeedalloodha. Amma- Ani garuu bifa gartee ati itti deemtuunis arraas boruus ilmaan kiyya. Galatoomi yaa zakkoo. An ammallee Wareegamatti kafaleetiin ilmaan kiyyaas fudhee si galsiisa. an ammallee leenca. Arras dura dhaabbadheetisan waggaa dheeraa hojii turre jechuudha. Si kana jee maqaa xuriidhaaf baqaan bika siin garnu. Hoggaa sana eenyu balleesse? Amma na dhiisa. Fixattee. Ilmaan kiyya garuu wareegama addaatti kafaleetiin ati haftuus ilmaan kiyya nin galfadha. Wareegamni addaa onnee barbaada. Ani leencoon ammallee leencoodha. Fuuldurallee leencoodha. Fuuldurallee leencoodha. Leencoo jechaa Si ka soddaa kee ana dhabee jaarsa obboleettii teetii dhabee soddaa keetti Walqixa ta'a Siis hin amma dhiisu, walqixa leencoo ta'a. sin dhiisu. Kajeetutu if dhabee ani ammallee leencoodha. Fuuldurallee leencoodha. Abshir. Ellaanuu ati kaayyoo ta'e guutannaan umma waan kan hojjete jechuudha. Maal Ani immoo amma guutate? dura Kaayyoo maal amma dura guutate dhaga'i ati? amma dura namni kun nama gartee quuqama walii qabu namni kun gartee nama jabaa namni gartee obboleessaa kana godhu obboleessaa gartee akkana godhu jiru namni kun gartee nama nu jalaas deebi'u miti karoorri keenya galmani gahaa Yaa abdii keenya nu isa kana wajjin deema kaayite. Atiin nu kaayite. Xiqqoo xiqqoon deebi'ees manutti himaa jiru. Maal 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 beektaa? Arri silaa jecha isaan fudhatu jecha Mee dhaabbadhu wanni inni dubbataa jiru sun tana keessattis haa dhuftu. Wanna kana irruma deemneeti haxxuma san itti haa nu geessitu gaafasuma garraa jenneeti dubbannee jechuudha. Bakka irraa deemtuu fi bakka itti deemtus beeki.